Laa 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 akkatti keessa jiru ni agartanii mee. Hogguu lama. Kana amma haga guyyaa tokkootiif asitti hin fiite. Yoo dandeessan kottaa baasaadhaa ajiin bakkeessan. Kottaa baasaa. Kaan namaatti bitadhe kana namaa wajjin haajamu. Isumaan ilma. Inni kimiyaati keessa jira. Akkatti ciisu ni agartanii mi? Inni kimiyaa anaarraa baase laan. Ilmee malee raayima akka xooxotti miira. Kabala. Aba arra haakima dheeteef ilaalu yookaan gurra ni dhabdiisiin. Gurbaa kana haa gadi yoo as deemtu kanatti na hojii ilaala. Akkaan isa goggodhu ta'u. Qilleensuma irratti hin tumu. Khataraa duraanii baharaa mi'ee kana bakka biraatiin isinii geessa. Baharallee yoo feetan isinummaan natti as himadhaa. Daawwattoota keenya tumaa akka feetanii tanoo'ii akkamiitiin isinii tahaa as himadhaa. Ta yoo dhiitichaa feetan, yoo uleedhaan feetan, yoo bishaan obaasuu feetan bishaan suugiddaa agartee natti himaa. Anaatu isinii guuta. Farinnaa teessan guutuun narratti waajiba. Laa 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 akkatti keessa jiru ni agartanii mee. Hogguu lama moo sadiinti deebise mataa kan dhawee. Allahu alam boruu iftaanii gaafam sammuun as deebiti. Allahu alam ammoo an hidheetiin amma bakka akka meeshaan geessisa. Amma bakka mukaa geessitiin leenjisee mukarratti hidhadhe guyyaa 3 haga isaan Nuruddinii fi Birraan dhufanii miila lameen na dhungatanii dhiifama. Boo akkana isin seena haga isaan jaanitti akkanuma tumamu gurbaan. Ammoo akkumaan of duraanii isin jee daawwatu. Namuma Nuruddinii fi Birraan fira kiyya jiru waan isaan mudataa isaaniif. Namni kun nama badaa, namni kun nama guddaa, namni kun akkana nama godha, namni kun nama godha. Qoodanaa haayaa isin jedhu isin dadhabe. Qoodaa fi malee dubbiin dubbii waan hidhaati miti moo. Nama Oromoo tumuutu miti. Kana amma haga guyyaa tokkootiif asitti hin fiite. Wanni isa mudataa, wanni inni takka tanarraa balleessee hin jiru. Wanni takka tanee anaaf inni itti wal beenus hin jiru. Qiimyalla waan isiin naa kannite haa galatoomu. Waa hujuman silaa naan dalagutti waa naa kannite waan barcaati isanillee waan himanii miti. Nama haajaatti qabullee miti. Ammoo ifiifiin barbaadu jira. Namaan ani ifiif barbaadu jiru ifiif dhufan. Yaa boo taa'a. An waan isin nyaattan hin beeka. Bakka isin galtan hin beeka. Waan Bakka fadhattiin isin ajjeesuu danda'a. Hogguu fadhattiin loqoota isin muree isin feeddegee namarraa isin baasuu danda'a. Ta'ee ammoo isin jechuu jiru. Ta isaan wallaalaniitti akka waan hin isaan dheefa deemu jiru. Akka waan hin isaan dheefa magaalarraa bahee waan jechuu jiru. An isaan dheefa magaalarraa buutu jiru. Isaaniitu hijaaba keessa naan jirreefin magaalarraa deemu jiru. Iyyee, ni fakkaata. Amma inni isa mudatu. Silaa inni ogguu lama sadiin mataa keessa fiitti geebitee ka'uun isaa waan asii dhiyaatati. Ammoo narra qabi. Ada ta'a ta'a ta'a. Ta'aan nama kadhatte Oromoo maal jette nama kara nama ta'aan dadhabde waan isa teessisaatti dhufaa. Nama ta'aan dadhabde waan isa teessisaatti dhufaa jette. Amma gurbaa miskiina kana maaliif nyaachisan? Silaa'uu jamiibaan dumaashiitti yaabattee isii waan si ergeetiif hin jira. Wanti akkaawuntii kureemii dheejeetu fudhatu silaa'uu. Isaan amma yoo fedhan ichi. Gurbaa kaan xalabachuu jiran akka waan birraan isaan baasu. Gaafa birraan dhufetti gaafa duru aduun dhiite baate. Nama ifofuu nama keessa hin jirre nama godhanii nama naan isaan wal tursiisu ture. Kana hijaaban naa hiikaa. Amma laaftu. Amma dubbuun naa laaftu. Dubbiin laaftu. Yaa ilmaan Oromoo, badii irraan jira moo waan inaan dalagu jirtun sirriidha isinummaan addan hima. Yoo badii taates badiidha naan ja'a. Badii taatullee ani isin jecha warraan deebi'u beekte hagaa waan inaan muradhe gohu. Bakkaan an muradhe sana agartee hagaan an gohutti isaanii jecha waan waa isinii jecha waan hin jiru. Ammoo deeggartoota hiyya naan dhaqqabaan. Naan dhaqqabaan gurbaa ajjeesuu jirani. Gurbaa baasaadhaa jaan itti hima. Itti hima. Taana idilee sababni nuuraddiinumaaf waan biraatiif miti. Hey, hey, hey. Hey, bo. Hirriba kaatee? Eh? Hirriba kaatee? Salaam alaikum. Ani ante beektaa? Waraabessa kam? Eh, nama nyaatu miti. Gara si nyaachuu ta'a. Eh, maaliin silaa barbaada? Arraba irraan kaa'in ammaan arraba sirra kaa'aa jechuu deema. Jinni keemiyaa si jira? Keemiyaa si godhe? Eh? Keemiyaa si beeku keemiyaa si waliin dubbifneeti. Ati jinni keemiyaa si jira naa himi. Ati shayxaan kimiyaati. Kan abbaa siiti sheexaan siiti miti. Eh, abbaa siiti abbaa miyaati. Maal binna irraa? Waan isin daleedu dile sila qormaata godhuuf waan kana jettaati. Ammoo Nuuruddiin faa maal shariika taatan? Nuuruddiin faa maal salaamtaa? Maaf itti dhiyeessite? Nuuruddiin fi Birraa fi miciyoo dumaashii xiyyeessan zabiidaa. Isaan sanuu naaf dalagan keessa kiyya keessa jiran jamaata keessa kiyya keessa jiru. Isaan sitti hin argine bo. Afaan sirrii maal dubbanne? Afaan sirrii maal dubbanne? Afaan Oromoo beektaa? Afaan Oromoo beektaa? Oguta kan gaggabda, oguta kan bahara si oofan, oguta kan bahara si naqan si baasan maal taate? Maal akkasii godhu jiran isaan? Bahara dawaadhaa siin jaanii si fidani. Ati dawaa barbaaddaami? Dawaa maali? Dawaa barbaaddaami? An namaan barbaada malee dawaan barbaada. Eh, bishaan maa bakka bishaanii si geessan? Bishaan barbaada irra nama. Eh? Ati afaan sirrii maal dubbanne isa? Afaan Oromoo beektaa? Afaan kamsaa. Waan inni si gaafadhe. Ati jammaanii hojii baatamne. Yaa'oo maali? Maali kaa maali yaa'oo? Kan ani jechuu jiru jammaata kam jettee gaafata? Jammaanni kun kamidha jammaanni kun? Eenyu wajjin baafatte sanarraa? Jara sanuun hin argine yookaan barbaadutti hin jiru. Eenyu isaan? Ni beekanii Ni beeknaati eessa dhaqan? galmee jira. Galmeen harka jirti bara. Galmeen si harka jirti ija. Maqaa isaanii hin beeku. Furmaatee fi eenyu fa'aadha? Namni beeka maqaa isaanii tokko tokko beeka. Amma isaan Lakki ati afaan kee irraa dhaga'uun fadhan. Isaan dhabdanii immoo ni barbaadu. Ati mimee jammaanii sana eessa jira? Eh? Jammaan silaa harki qaaxaan biyya kanaa deemee. Biyya tanaa maal deemta hoo? Taati biyya tanaa deemuu manaan si gadhiisee jira. Ati immoo maal narraa barbaadda? Ati lubbuu tee tanaan nagayaan jiraachuu ni feetaa? Nagayaan jiraachuu ni feetaa? Eh? Hidda dhamaa kana si dhawee yoon si baasees namni si na gaafatu hin jiru. Yaa'u takka na dhayine. Eh? Yoo si dhawa addunyaa tana jiraachuuf iddoo kamtu irra ulfaate seeta. Addunyaa hiraarii wajjin jiraachuutu irra ulfaataa bara yoo duute galte. Eega du'a barra nama sodaataa ta'e addunyaa tana dheeysa. Addunyaan hiraarii wajjin jiraachuun du'a irra ulfaatti. Ati immoo diinee maallaqaan dalagaa. Diinee kiyya maallaqaa miti. Diinee kiyya waanuma fadhe waan sammuutti irraa dhufeen dalaga. Maallaqaan dalagaa. Meeqa harkaa qabdi? Akkaawuntii sii naqanii. Akkaawuntii naa naqan barsaa waanuma barcaa ta'e ani itti naa hajamu. Taanuu na geessi. Sanii ol na geessi. Akka isin ilma namaatti nagee kan nu dandeessan. Haa ilma namaa ilma namaa ilma namaa kan baanti. Nuurdiinii fi Birraa moo? Nama hundaa nagee kan. Aan nagee waan namni yoo na jala bulee ishii marhaba sayyidii naan jee ni jiraata. Miila sirraa dhiqu. Miila naraa dhiqa kun miila dura qaba akkasii miila dhungachuu. Yoo sanii jechi ammoo akkanumatti ati amma jammaan eessa jira gabaabdutti. Za'a meeqatti hojii baata? Jammaa kan quba qabaa naan jedhu boora kana akkanatti haa himi gaaya haa himi bakka isaan jiran kana himi. Isaan wajjin baatanii jammaatu hojii baatan.